Ilmaan humbannaa taate, ilmaan murawwaa taate, yoo ilmaan qalloo taate, kan alaa qallooti. Aadam, Aadam ka biyyatti biyyeen tarabbiitti hanga namticha akaakuusaa ka hanga takkatti himatutti. Akkanuma kaasanii waa kun ganda kee. Ganda kariibar, ganda Usmaani. Jettanii tuma nama ilma Abdullaa Ahmad, ilma Maamman Baarreet. Jettanii akkanuma firraa nama kana filachuun aangoo kennuufiin Yaa mootii biyyoo jannate agarree akka teenya taate way Oromiyaa qeeyroon tee si malee jettee qophooyte. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee kabajamtoota fi daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan Qalloo Tuubiidha. Yookiin sararaan tana wanni qabnes isin yaadne jaala keenya cimaa tokko wajjin isin wal isin barsiisuudhaaf karaa jirraa nu faana turaa'e. Kunoo keessummoonni keenyaas akkuma gartan kana wajji wal barachuu dandeessan. Gaa inni kun jaala keenya cimaa ture qabsoon hanqarraa hanqamma itti fufaa jirti. Qabsoo irratti jechuudha kan harka kun hundi isa kana miidhame. Arraan tanaas qeerroon gartee akkanumatti miidhama kunis du'aa jira kunis caccabaa jira kunis ijji baqaa jirti. Akkasuma wajjinis arraan tana obbo Jawaar keenyaas keessattis roorroon guddoo irra deemtee jirti. Mee innillee kan hundaa irraa isin ibsuu danda'a jedhin yaada. Hayya kun hojii wal barachuu dandeessan maqaa isaallee isin ibsu hojii wal bara dhaamee daawwattoota keenya. Isinis maqaa isaanii. Maqaa kiyyaas jaalinaasisaa baruu jedhaniini miseensa dhaaba adda islaama bilisummaa Oromiyaati. Kan jaalle sooressa jaallaa abbaa gadaatii wajjin qabsaawaa ture. Yeroo dheertuu amata 40 ol. Anaa daa'imaa anaa bara 10tiin isaanis dhaqee yeroo dheertuu isaa wajjin qabsaawaa turre innilleen akkasitti gaa Rabbiin gartee jannas fiddoo isaa isaa haa qananiisu. Akkasitti gaa nu biraa amriin Rabbi yaamtee akkasi sheeyide. Kanaafuu nuti wanni duraanis baaneef qabsoo gabrummaa tan amaarsa amaaraa tan dhiiga ilmaan Oromootiin qaama dhiqattee hadhaa gabrummaa uummata Oromoo irra dabarsitee zamaana Aaxee Minilikii fi Aaxee Galaawuddootii fi Aaxee Yohaannisii Aaxee Zawjituudhaan qabsoon Oromoodhaa kana hundarra dabartee arraan tana gabrummaa gingilattee darajaa tana geeyse namnummaan qoqqeen tokko kan arraan tana maalummaa isaatii fi eenyummaa isaatu hin barin Oromoon akka jette namni haati Amaaraa ammaahu jaartiin isaa alagaadha haatiinis alagaadha Oromoon mataluu jette. Naam. Hayyoonni Oromoo kan jedhe. Kanaafuu awwaan akkanaa tana yeroo dheertuudhaan dabarsaa ture. Namoonni tokko tokko immoo ni beekama. Waan hin jechaa ture. Kanaafuu yaa ilmaan Oromoodhaa nama lammii Oromoon ta'in fuudhe akka firraa eeggan dhaamsa waliin. Kanaafuu nama tokko maal hoggaa ra'iisa filachuu deemtaniif hoggaa maalummaa isaa isa kana qorachuu deemtan akaakuu isaa abaabuu isaa lafatti gaditti isin himu qaba. Maaliif nuti har'aan tana kan ilmaan Booranaatis ilmaan Booranaati. Kan ilmaan Bareentoos ilmaan Bareentooti. Kanaafuu ilmaan Bareentoo kanaas haasawatee himatee ani yoo gartee ilmaan humbannaa taate ilmaan murawwaa taate yoo ilmaan qalloo taate an alaa qallooti. Qalloo Bireentoo, Bireentoo Oromoo, Oromoo Xabboo, Xabboo Waaqoo, Waaqoo Daadhii, Daadhii Utee, Utee Walaabuu, Walaabuu Dawwaroo, Dawwaroo Hadiyyaa, Hadiyyaa Raaboo, Raaboo Doorii, Doorii Moorii, Moorii Galaan, Galaan ka Iram, Iram ka Battaanii, Battaan ka Loobaanii, Loobaan ka Haamii, Haam ka Nabiyallaahi Nuuhi, Nabiyallaahi Nuuh, ka Mar, Matoshal ka Mardoshal ka Bardii, Bardii ka Malaay, Malaay ka Annush, Annush ka Annush, Annush ka Shiish, Shiish ka Aadam, Aadam ka biyyatti biyyeen tarabbiitti, hanga namticha akaakuu isaa ka hanga takkatti himatutti. Akkanuma kaasanii waa kun ganda keenya ganda Kariibar ganda Usmaani jettanii tuma nama ilma Abdullaa Ahmad ilma Maamman Baarreet jettanii akkanuma firraa nama kana filachuun aangoo kennuufiin shuumuun akkanumatti miseensa tokko godhataniituma ammaa lolchiisuun ammaa miseensa tokko godhataniituma akkanumatti hojjechiisuun dhoorka moo heera ala kun naamusa ala heera ala namtichi heeraas baratee seeraas baratee naamusaa fi sansankaata isaatiis baratee allammiin tiyya Oromoos baratee Yoo gartee Rabbiin fuudhatti isa kaasee intala Oromoodhaa tan gudeeda fuudhuu qaba. Inninis ilma bar ilma barcumaa ta'uu qaba. Ilma gudeedaa ka dhugaa san ta'uu qaba. Agalaa deddeemtuu miti, fakkaattuu deddeemtuu miti. Nuti takka alagaas hin lolchiifan. Alagaan nu lolaa takkaas hin jedhu. Galteedhaan nu lolaa takkaas hin jedhu. Nuti ilma gudeedaatu lolatee biyya teenya Oromiyaa jannatee tawaan isiitti qixxaawaa hin qabne. Nuti akka jennu gaafa dura yaa mootii biyyoo jannatee agarree akka teenya taate wayi Oromiyaa qeeyroon tee si malee jettee qoytee akkasitti walaloodhaas itti baasaa turre. Amaaraanis akka yaa Amaara waa si nyaatee wanni niin aleegu taate Oromoon lafaa si kaatee jenneeti akkasitti ittis geerraa turre ittis wallisaa turre jechuudha. Kanaaf jecha jaallan arraan tan wanni firraa eeydan fakkaattota gartee lammii Oromoo gartee hin fakkaanne Oromoo hin matan nama Oromoo matalee deddeemuun dhorka heera naamusaati ala heera alaawu kanaafuu nama keessan kan dhugatti ilma gudeedaa hoogganaa godhatu. Hoogganaan tokkummaas hoogganaan Oromoo afaan Oromootiin sassaabbadhu hareeffadhu jeeti afaan Oromootiin leenjisee waraana isaa barsiifatee naamusaa fi sansaggaa barsiisee heera naamusaa barsiisee daawwitii amalaa barsiisee kaayoo dhokaasaa barsiisee heera bulmaataa barsiisee heera adabaa barsiisee akkasitti waraana isaa afaan isaatiin baree barsiifata moo afaan alagaatiin barsiifatuun hoogganaan Oromoo tokko afaan alagaatiin waraana isaa barsiisuun dhorkaa'u heera keessa hin jiru. Isin hundinuu badii qabdan. Walaa qeeroo qabi. Qulli keessanuu badii qabdan. Maaliif badii qabdan? Nama afaan alagaatiin waraana barsiisee bobbaasu. Jala deemuun dogoggora keessa isin hundinuu. Kanaafuu nuti afaan qabna, aadaa qabna, heera qabna, safafu qabna. Kanaafuu afaan keenya namni baratee barsiisu. Namni afaan keenya baratee barsiisu afaan alagaatiin baratee barsiisu miti. Afaan alagaa dindeetu jira. Kanaaf jecha jaallan waan ammaa dura dalaydan akka ofirraa eegdan isin hin jaa. Ammoo gurbaa kana maddii akka dhaabbattan yoo arraan tana gurbaan kun isin harkaa kute seenaa fi eegeen gara boodaati jedhan. Seenaan isin hafute. Gabrummaan tagaafame isin irra deebi'u ta'a. Kanaafuu haatii gurbaa maddii dhaabbadhaa lolaa bakka jirtanii namuu dhaabbadhaa. Ohooy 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 ohooy. Boruuyyee boruuyyee boruubbaa bariisooyyee galgalabbaa galgalooyyee galgalli naan dubbate boruun naan mari'ate roorroo hamtuu agarraan Oromoo saba kooti kiyya garaa nammaate hadhaa du'aa murate. Ohooy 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 ohooy. Een horii keenya fixee yaa Amaara siifi waraabo malee. Een midhaan keenya fixee yaa Amaara siifi jaldeessa malee. Een dhiiga keenya xuuxe yaa Amaara siifi tukaana malee. Hokkataa du'a fajoo fojo sudduulu malee qeyroo si kaasu malee ciree si tuulu malee biyyaa si baasu malee hanga Amaarsaaf irraa kaafnu Oromoo saba kooti mana bultii waan mallee. Ohooy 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 ohooy. Dardara keenya fixee filaa waan gaara ciisaa shamarran keenya fixee naannoo waan gaara ciisaa haawwan keenya gatee gubtaa waan gaara ciisaa manguddoo teenya gatee arrii waan gaara ciisaa shamarran keenya gatee kabiirran keenya gatee tasbii waan gaara ciisaa tanaaf lubbuu too jibbe dhiigaa garaana ciisaa wal makaa warra gabre amaarsaa diina gurraacha Oromoo saba kooti yoomiin arkee gadhiisaa. Ohooy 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 ohooy. Taqabduu si haa dhoorku Oromiyaan agartuu jilbiibbadhuu lolol Oromoo saba kooti Oromiyaan dhiigaan maleen argamtu. Ohooy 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 ohooy. Laga bal'aa mormori maqaa abbaa ebaan biyya bal'oo shaggari Addis Ababaa baasee Adaamaa biyyoo midhaanii Naazireetii baasee Shiro magaalaa buna asta safarii baasee magaalaa Haroomayaa Alamaayaa baasee magaalaa burqaa saawaa Shabaa warrii baasee kana dhiisii kabiroo meeqaa tan maqaa jijjiire biyya teenya hiratee qalaataa gultii baasee Oromoomaa jajjabaanne Amaarsaan mataa baxxee biyyaa nu baase. Ohooy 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 ohooy. Awwaal diigeessa taate dachii jalan dabartuu biyya tee Gondar dhiiftee Oromiyaan agartuu Jilbiibbadhuu irra loli Oromoo saba kooti. Oromiyaan dhiigaan malee hin argamtu. Ohooy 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 ohooy. Haraddeellee osoo raafuun magaltee lola guyyaa mudate kan kilaashoon kashabee ayiyyoo dubra Oromoo akka maarsaa goone osoo dhuftee agartee. Ohooy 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 ohooy. Hoomachaa dura deema galaanaa boodaan dhufe tuujii geenyaan naannawee jeeynaatu gosaan deema mooraa geenyaan naannawee jeeynummaa tiyyan himne Oromoo saba kooti ta Oromootiin haasawee. Ohooy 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 ohooy. Gaafattii lolola gophaale karaa nammaatee waryaan nuti duule dhugmee dhukkee fakkaate nama waan laallanneen nu laallate afaan hin beekneen nu dubbate illaan qorii nyaataan nu godhate. Ohooy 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 ohooy. Ohooy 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 ohooy. Adaree biyyoo gee biyyoo magaalaa gee magaalaa muummittii Oromiyaa bahaa gee magaalaa Oromoo tiyya yoomiin araddaa gee. Ohooy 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 ohooy. Odaan baala daddarbee tuujii garaacha buusee hincilaan ilmaa darbe mooraa garaacha buusee kiyya garaan na yuusi Oromoo saba kooti loloraasaa na buusee. Ohooy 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 ohooy. Kilaashoo kiyya kuulli abboon gaalaan naan bille gotti haaloo naan dhoyne eessumoon naan kennine kilaashoo kiyya kuulle Oromoo saba kooti lubbuu tootiin itti gurguree. Ohooy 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 ohooy. Afaan lagaatti lolee gootuu dhiigaan balleessee osoon qabsoo laggisee dhiigsa odoon qabsoo lakkisee diina amaara galee odoon ifadhee galee Oromoo saba kootii maqaa Oromoo tiyya igirmee kaan fokkisee. Ohooy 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 ohooy. Daree moo mulluu dhumte gurundoo malee namne xiqqeenaan hin lolee foon tilbaanatti namne mirgaa bitaan hin lole Oromoo saba kooti boona malee naan hafne.